jalqaba irratti Abrahaam waa balleessanii akkatti dhiifama gaafatan hin beektu. Isa biraanis immoo intala ashaangulliiti Oshee jechaanii itti ashoofaa turte haala salphaa ta'een noor ol seenii warcuma kanarra taasisin jechuu hin dandeessu. Ashama akkam jirtu hordoftoonni kiyyaa marti keessan sinin jechaa jechuudha. Obbo Abgaas dhufaniitoo jiru jechuudha. Gaafa dhufuu jechuudha ammallee jireenya isaa Ruuttaa faana qulqulleessee osoo hin taane bukeesseetuma dhufee jira jechuudha. Sinii galamiti Ermeela yoo garraa qabaattee ta'e yoo dhuguma onneensi keessa jiraateera ta'e jechuudha. Anga hinni qulqulleeffatee wanta mana Ruuttaa keessa jiru yoo dhuguma sitti deebi'uu barbaadeera ta'e manicha sana keessaa guuree akka inni iddoo sana hin geenye mucaasaa akka inni goodaatti argatu yoo godheen halatte jechuudha dhiifama hin godhiiniifin. Maal jedha sanitti fakkaate dhiifama gaafadhe miti kana caala maalan godha akkaman godha amma baay'ee na dabbaree jira. Baay'ee si dabbaree guyyaa tokkitti bakka dubartii dhamnaan hin duuta miti haati. Dhaqiitii mana mataa dhaqiitii mataa kee ofirraa haadi yookiin immoo ofirraa hiiki jalqaba irratti jechuudha. Har'a ishii tokkoon dhiifama boru ishii tokkoon dhiifama jechuudha. Siin dhumanne ni Ruuttaa faana akkoo siin dhumanne kan siin jedhe baga didde dhugaa rabbi honnee qabda bakka yoo dhuguma akkatti itti fufteetta ta'e jechuudha. Ajaa'iba! Siin galleeyyuu gaafa namni sitti immoo Ermeellaan homaan balleessine Ermeellaan si faana turte siin jechaa gaafa namni ture. Isa biraan ishiin iyyuu sitti sixxee siradda'uu sitti himuu si hubachiisuu gaafa ishiin barbaadde dhiibaa kan ture si miti kan darbachaa ture si miti. Har'a immoo wayyoo dhugaan ishii bahee darabannaat dhugaan ishii bahee sasaan kaleessa tokko ta'anii dhufan sanaaf tokko yoo nama ishii birayyuu dhadheettamee amma mee jaritti birayyuu dhadheetta ta'uu danda'amu. Si jechuun jechuudha asiif achi deemee kan nyaatu jechuudha allaqa. Isa dhugaan siin jedhe jechuudha. Of dhiibdee waan ta'e bifayyuu hin qabdu jechuudha. Inda'uum iyyuu ishiidhaaf hin taatu hin taatuuf Ermeellaadha sittan himaa dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha. Fakkeessa gadi jechaati immoo kan inni dhiifama gaafate dhugaadhaan gadi jedhee dhiifama gaafateettanii hin gammadiin asin isa dhugaan siniin jedhe amala dhiiraati kun sobduu jechuudha. Gadi jechuun maali? Jilbeeffatee ture inda'uum kan dhiifama gaafachuu qabu ture jechuudha. Mucayyoon carqii gabaabaa si laffatteef wanni itti fedhe akkas gadi gomboos jedhee maali iskiriiptoo maaltu lafatti gadi bu'ee harkaa gadi jedhee fudhachuu barbaade. In soba jechuudha garaa sarara miti dhiifama kan gaafatu si jammar dammoo jechuudha. Dhaggeeffadha warri shaamarranii jechuudha dhugaan sinitti maanii jechuudha. Dhiirri tokko waan tokko gaafa si miidheera ta'e gaafa sitti balleesseera ta'e jechuudha. Kaameeraa qabatee dhiifama si gaafata taanaan inni soba. Inni soba bakka uummatatti beeksisuuf intala kanaan miidheera waanta ta'eef osoo ishiin hin balleessitee ta'e waan ta'eef akka barbaadetti ukkulii isaanii jechuudha waamee akka barbaade gochaa ture waanta ta'eef saatii kenneefi yeroo kenneefi haasofsiisee ani akkoo si qoruuf ture yookiin immoo waan ta'e jechuunidha jechuu qaba malee har'a osoo fiqiritti deebitee Ruuttaa faana ta'uu baattee hojii kanarratti hojjechuu baataniiru ta'emee inni mee Ermeellaadhaan dhiifaman gaafatu ture. Sinii galamiti Ermeellaadhaan dhiifaman gaafatu ture jechuudha. Ati immoo jechuudha qamisii kee walitti qabadhu. Sassabbi godhadhuuti sabsabbadhu. Gadi taa'e hin miidhamta boru har'a osoo hin taane jechuudha. Har'a osoo hin taane akkuma Ruuttaa godhe si godha Abrahaam Ermeellaa. Bifa kee, abjuu kee, mul'ata kee karaatti hambisa. Siif hin ta'u jedha irra deebi'aati. Bakka maal abboo namni koo isa jiraatti dhiisaati du'aatti iyyuu wal dhaba. Maa inni orma dhakkoo hiriyaa jaalalaati. Si jammar dammoo kan namaa ture abaduyyuu bakka hin ta'uun abukaatu achuma dhaqee abukaatu bakka. Bareedoo dhugaa rabbii hin baay'anne mataa kee gadi hin qabiin olan sii qabaa. Siin jettee abaaboo sii rafarraftee akka barbaadetti fataa si gochaa turte. Simiti kan shuk jedhu
shul akka daa'ima xixiqqoo baadiyyaa keessaa dallaa luuxxoo wayinaa argite jechuudha. Qeessa tokko dhatte qeessa tokko seente qeessa tokko dhatte taphatti waan argite jechuudha. Atach dubartii ishii tokko bira gana dhatte shulluq jette shulluq. Qoy immoo kan hin seen jedhani. Qoy ruutaa waan natti agarsiisu qabaa. Waan natti agarsiisu qabaa. Waan natti agarsiisu qabaa heddi yeroo hundumaa jechuudha. Maal agarsiistaa qoyani mee kan Kana dhibeen dhiisuu didi maalitti agarsiista qoy siiras ani jechuun taa'ee naanti yaadusi kaleessa laayivii irratti ijoollee wantoota tokko tokko dudubbachaa turan dhugumaa ani dhiise bira darbe bakkanatti taa'aaf dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha. Annaasa kanadhaa ta'u maal maafuyyuuti. Baay'ee tokko dhugaa dubbachuudhaa fi nama ajaa'iba jechuudha. Hojiina biraami dubartiin ishiin tokko gaafa fedheette ishee tokko bira dhaqee ifama gaafata dhugaa rabbii maal jechuudha mee akkamitti yaaddu meesin kana dhugaa waaqayyo anaan ajaa'iba dhugaa yaadni isaa jechuudha. Abjuun isaa mul'anni isaa karoorri isaa kaayyoon isaa jiraadhuma nama gabba'a jechuudha. Biraam kana jechuudha. Dubartiin onneen qabdu kun kutattu kan siin jedhe heenyu ishiinis silansi jaaladhuuf silansi kabajuuf malee si malee jiraadhee sitti agarsiisa jetteetti. Abeel immoo gaafa ishiin biraa deemtu onnee Hermeellaa sirriitti nan beeka. Ishiin waan baay'eedhaan miidhamteedha kan inni jedhee jira. Jalqaba irrattis immoo jabaattee isaa wajjiniidhaan diina mataa gadi qabda. Diina maal mataa gadi qabdi? Inde har'ayyuu Abiraamii ruutaa faana jira maal taatan hedduse ruutaa faana jira. Ruutaan immoo jechuudha. Abadan Abraamumaan hin dhiistu. Ittaa taphattuyyuu dhugaa rabbii dhibbaa dhibbee ittaa taphattu mirga qabdi dhiira kana shushukkaa jechuudha. Asii fachi kan shukushukamu sakkanaa jechuudha. Dhugaa osoo kutataa ta'ee ta'een dhaabbataa ture. Amma Liyaa Hermeellaa irra deddeebi'uudhaan tanimaa yoo na dhageessa ta'e biraan naagaa daraa keessaa sheerii godhaati koppiliingii godhaati. Oromiffan dhageessi. Kanaaf iyyuu jechuudha. Abiraam akkuma ishiin jette. Ishiinuu na miidha deebi'ee jette miti hin miidhaaniin. Miidhama immoo isa kana osoo hin taane isa kana caaluudhaan ishee miidha jechuudha. Maaliif jennaan Abiraam yoomiyyuu ruutaarraas hin fagaatu ruutaanis hin dhiistu. Dubbiin salphaa ture amma garuu jabaatee jira. Sinii gala miti? Kanaaf iyyuu kun tambooshillaa oomachaa baqas jammar Abiraam oomaa dhugaa dubbachuuf taana maalaadha yoo nama tola yoo nama gargaara yoo maal ta'an ofiin ta'anii ashakil jettaaniin kanaan dhayu maal isaan natti tolte garuu har'a didiniin dhiigaawoo ishee dhagayeessetta kanadha kan isin